Niin deeman jiru naga lakkisi. Naga lakkisi nan tuqinani. Maali gaa? Bonaatti dubbadhu gaa maal jechuudha? Akka gatta qamaan arsene. Boona lakkisi harkaan nan tuqini boona. Hayi maal Akka si jechuudha? gabbee obboleessi. Maal dhufte kabajaaf godhuba. Ta'ullee nama Kabajaan tuqini gaa boona. Obboleettii rabbiiti wal barre hayya obboleettii Ni loltaa? kiyyoo siin jiru. Hin lolee. Ni ay ni lolaa maal ni lolaa maaltu fide? Bo. Bo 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 bo. bo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoonni chaanaala Imalaa Shantanagaa piraankii ajaa'ibaa tokko YouTuber ibsaa irratti dalaguu yaana ibsaa ni beekti yeetii yaada abbaa manaa biqiltuu yookiin saarraati. Arraan tanagaa isiin akka tasaa amma dalagarraa buutee dhufte inni immoo hin dhufne ana ol deebi'a yeroo ol seene naaf isii ol biratti arge miira akkamtu itti dhagahama waliin laalla hanga dhuma piraankii tanaatti nu waliin turan afeerra teenya mee isaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota Imalaa Show baga jiraattan arraga akkuma agartan piraankii dalaguu deemna piraankii abbaa mana kiyyaa irratti ibsaatu bira dalaguu deemna. Inni wal beekan isaan lamaan wal hin beekani ani immoo gaa wal beekna Facebook irratti wal beekna achumaan inni ara nu bira dhufe ibsaan amma mana hin jiru garuu immoo gizee inni dhufe maal akka jedhu walumaan laalla nu wajjin tura. Akkasii gaa yoo gurbaan harkaan nu buutees walumaan laalla rabbi gaa nageenya jidduutti haa buusu piraankii addaa ta'e eegalee jirra. Nu faana turaan afeerraa keenya innimmaa waan dhiyaatee jiru sasii dabalee jiramsa. Aywa amma dhufa jira. Hayyee dhufaa jiramee miira isa dhagayamu yoo boqsiin fiiges gaa waliin beeknu yoo boqsiin adees. Rabbumaan naa baasuun isin hin jaa haga dhuma fiigota dhaan nu hojii turaa. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya egaa dawwalee jira amma dhufuttiin jira ta'e yaani asuma jira ulaa dura waa bitachuu jira ol seenuuf deema nu faana tura. Arraga Hamza Akka taanu walumaan eenyame. firraa qabuu dandeenya. Rabbi naa baasu gaa. Akkasii gaa amma ulaarra ga'ee jira fakkaata. Akkasii rabbi nu haa baasu gaa mee akkasiin isin jaa jaallan kiyya. Ibsaa bitee boona. Kottaa boona. Nagaan. Nagaa walaa. Eenyu inni? Eenyu inni? Haa nama mana irra siree. Haa sabaan ta'a. Hamzaadha Hamzaa jedhanii. Hamzaa kam inni? Mucaa kana bantaan Wal barra koo. wal baraa gama rakkoo qaba. Bishaan maal? Oromoo waluma baratti malee wayii. Bishaan dhiftee maal dhufin? Bishaan naan si bitee. Eenyu inni? Wal baraame. Wal baraadhaa duuba namaa nan hin beekne asoo nan gaafanne karumatti mana namaa namni seenaa. Suuta gaafata. Amma ol seene amma isin dura dhufee bara. Na dura maal dhufa akkamitti naan himne aduu reefuu sii dogoltumaa naan himne. Si himne kaabisuma dhuftee walumaa gala. Akkuma qofaa manni Oromooti bas. Dura tattaa'anii hin teenye. Akkam jechuun kana jechuun. Namni kun Oromooti bas gaa namni dhufee waluma barra kaa jiruusi Wal bartama. rakkoodha. Rakkoo qaba. Manni Oromooti yaa. Manni Oromooti yaa. Boona maali? Sintaane manni Oromooti gaa eessa Oromoo bira dhufnee Oromoo waluma barsi Oromoo Oromoo wal waluma garsiisan malee barsi. wal hin barsiisan jedhanii mire. Wal barra maqaan kee ibsaadha. Ibsaa fi masaa jedhan. Ni beekna. Feemasa inni garuu ani isan beeknu jedha ani sumaan beeka isan beeku. Laa feemisummaa illee waan qabu obboleessa jetta feemisummaatti hin jiruti eenyuti? Ani maqaan kiyya. Duuba mana nama mana dhiirti hin jirre akkamitti ol seentuti? Naatu barqootu jedhani. Isin Ati maal ta'uu koo jettan? Yaani kaa wal beeknaa mi feesbuuk irra wal beeknaa saniif inni kootu. Feesbuuk irra wal beektan mana sii dhufaa duuba. Yaani maal rakkoo qaba ree? Haa? Maal rakkoo qaba? Rakkoo akkamitti hin qabdu? Hayyee kaa rakkoo qabaatis dhiifama amma wal baraa. Manni wal bariyyee koo Manni ofii Manni yoo keeti. Keessa nama. Duuba manni kiyyoo ta'e nama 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 hin beekne nama hanqanan dhufuu maal akkam jechuudha dubbiin akkanaa. Manni karabbiitii jettee Ibsii Oromoo. barsi hime. Rabbiin mana gabbuu ijaaraa. Manni karabbiitii dachiinis tarabbiitii jette Oromoo maali gaa tanacha balaa taasuun baleessu maali namni waluma bara. Khalaas ayyaanaatu isin irraa deema tattaa isin. Maal jechuudha gawee? Dhiisii waliin Yaa kitaa hime. Maal maal taate yaa si jedhu. Niin deeman jiru naga lakkisi. Naga lakkisi nan tuqinani. Boo maal taate? Maali gaa? Bonaatti dubbadhu gaa maal jechuudha? Akka gatta qamaan arsene. Boona lakkisi harkaan nan tuqini boona. Hayi maal Akka si jechuudha? gabbee Naatu isin irraa deema tattaa Mee khalaas. kootu irra taa'e. Hin taa'uun jiru. Wee. Boona lakkisi boona kee nuti. Boo gatta Ibsaan kaasaa. fedhii si gataa. Kiyyaan hin qabine nama naga lakkisi niin deemani. Maali awwal maraa namni dhufa mana kana namni numa dhufa. Gizee fadhe haa dhufu osoo natti hin himne kam dhufa namni Si mana. hojii namni numa dhufu. Saayibban kee numa dhufani. Saayibban kiyya duuba na naa jecha dhufanii. Khalaas akkuma saayibban kee dhufan sanitti innis naan waliin Boo, saayibba eenyu obboleessa kiyya inni. Khalas gaa isii biraan dhufe khalas. Isii biraa maal goota? Eh? Isii biraa maal goota? Isii gaa wal beeyna online irra wal beeyna khalas. Duuba online irra iyyuu wal beektan akkamachaa jettee bira dhufta? Anaatu Gattaa kootu. kaawwan. Mee gattaa gattaa. Anaa koojjee. Aboonaan galakkisime. Gaafadhu gaa. Awan isiin deeme isii. Ni gaafadha Ayyee ayyee. waan Naa dura dhufeef qofa gaafadhu. tasgabbaa'amee boona maali Gattaa ni kanni gaafadha. Waan dhufeef qofa gaafadhu ayyee. ajaa'iba qabdan. Gaafadhu ayyee. Ayyee ni gaafadha ayyee. Gaafadhu. Kaani Maali gaa namni kanuma daftee kana harta bira ati dhiiraa miti. Boona isinuu dhugaatuma ooltan isa duuba. laa jechuun. Maal rakkoo qaba yaani? An fakkeenyaaf nuti yaani ibsaadhaa hojii kun obboleeyyan miti duba. Ee garuu immoo fakkeenyaaf inni kun nama hin beeku duba. Manni takka gisee mana Amma beektu inni maali? mana abbaan manaa hin jirre. Waan Abbaan manaa waan dhufee qofa naa gaafadhu. abbaan manaa kan kee Anaa yaala. Isii sana isii sana abarta. Nan qabin boona. Hai. Hai. Maqni mana hin jira. Maali yaa irra qabda moo maali? Dhaabbata kana nama as dubbachuu jiru maal maal fuusin? Maali gaa kana miira sangalii qabdee sun namni wal babara bas sanumaaf gaa isiin. Awa biyyaa narraa baasi boonaan. Koo dhaabbata sirraa hin baasan maal. Gattaa himee hamzaate boona teessisime. Ayyee naa gaafadhu ayyee. Isii sana naa gaafadhu mucaadhaan waan nagee hin qabu. Waan mana fidattee qofa naa gaafadhu. Mana fidattee hin jiru dhaabbata waan. Boo mana fidattee fi migaa obboleetti rabbiiti akkuma isin wal barra isiinis wal barra jeetiin mana isiitu dhufuu danda'e malee kun rakkina Namni dhiira irra dawwalee dhufamu boonaan dhala irra dawwalee dhufu. Aboon sin beeku gaa isin beeka. Ta'ullee sila abbaan manaa kan keetti mana irraattee gaafata qabda jee. Na gaafate barinni eeni jira abbaan mana kiyyaa amma gabbee ni dhufa koottuun jeen. Kun maal rakkoo qabaan wal baran jee Khalaas. Oromooti. Dhaabbata kan amma. Bara amma gizee naa dawwaltu san maalatti hin himin. Sila ala siin qabdu. Gizee san namaa namaa mana jiraa dhufu nama namaatu dhufee kana mana jiraa jettee silaa naa himtee bara rakkoon qabu wargisan. Dhuftuu maa agarta jeeti gaara. Dhufee akkamitti nan? Ani akka tokkotti. Himee barisaasitti anaatu yaamin jee anaaf balleessa iyyee dhiifama. Ayyee mana kana naa dhiisee fi deemu. Maaliif dhiisee deemtu mana? Manni keetii mi? Ayyee narraa baasi intala sana ayyee. Takkii narraa Boo maali baasi. isin anas irraa bamale isin mabat. Khalas. Inni asirraa deemu iyyee anaa yaamee miti. Maa deema? Anaa yaamee miti. Khalaas ayyee naa dhiisee irraa deema. Laa laa Irfaan boona lakkisi yoo. Ammoo inni gattaa kaasii maal taate? Naga lakkisi. Namni wal bara naa isin irraa deema ayyee qotu. Dhiisi boona isin irraa deema hin faruuni. Mee dhaabbata waa takka dabaaftuu hin gaafata. Deebi'ame dura. Deebi'e Waa kaasii. ajaa'iba qabdu. Hawwatas gabbaa akkanatti wal faa binjiin obboleessa maal taate hoo? Taatis faa finjii dhaggeeffatu Maal jechuun maaltu Awa fide biyyaa khalas. natti dhagee Mana nama dhuftee ibsuuta. Isin Gaa. gattaa mee dura isinitti hima. Gattaa. Anaa yaamin jee isa dhiisaa gattaa. Jechi inni dhiiraa miti maali wanni kana Alaabaa. Maali dhiiraa obboleetti miti? rabbiiti mucaan tufee masa saniif barree mana isii dhufna khalas. Maali rakkoon Namni wal naa wal baruu hin danda'u jechuudha. Siyyoo wal bare natti hin himtu. Ammaa si wal bare ni jechuudha. Maal dhufan jechuun hin Sitti himuun ni jiru. dabala. Maal natti hin himin. Yeroo jalqabaa maal Hin natti hin dabarre himin. gaa sitti himuun. hawwatan taqa Ayyaa yoo magattaa. feete beek naas hin jee. Hamzaa Boo. siusuma akkas hin jee. Maal yoo feete jechuun maal jechuun? Yoo fedhe biyyaasi. Ati dhiiraa miti obboleessi bar nagee diddeema. Namni bargattaa'ee waa nama gaafata. Nagee diddeen maal? Nagee diddeen maal? Mana namaa dhuftee kabajaa fi godhaba. Ta'ullee Mana nama Awa biyyaa kabajaa ta'uu dhigaa boona. Obboleetti rabbiiti wal barre hayya obboleetti Ni loltaa? hin jee. Iloolee. Ni lolaa maal ni lolaa maaltu fide? Bo. Awa biyyaa. Yaa Bo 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 dhaabbatu. bo. Piraankiidha piraankiidha Bo no no. piraankiidha. Aw piraanki dha jirti. Awa biraatti biyyaa miti kana. Aw piraanki dha Biraanki jinni biyyaa. Piraankiidha. Si ta'u makara namaa dhibne. Maal hoom biyya hoom kan maqaan. Aw Naga lakkisi yoo. piraanki dha jirti hawwatu. Boy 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 daati boy di khal makanatti argana. Oo naga lakkisi yoo. Aw makanatti hoko kamera la. Aw hoka. Bo kameraa jinni biyya qonnaa. Ayyaa khalas dhiifama. Dhiifama. Aw dhiifama gaa baas. Hin beeku biraanki kana. Ayyaa dhiifama kana. Aw dhiifama gaa dhiifama sin jenne jira. Aw qotta sin lak. Awa naga lakkisi. Aw hoka bees aw hoka. Wallahi hin fadhu nama. Amma harii wal barraa hawwatu. Wallahi viidiyoo tana gadi lakkiftan hin fadhu. Jalla kibno. Aw sa. Dhiifama isin piraankiidha. Mucaan kun yuutubara yaani yuutuba isaaniitiin dalagaaf jeeti wallahi. Yes, hayyee piraank botaan oli fudhatta hayyee. Hin fadhu boo viidiyoo kana tana gadi lakkiftan hin barbaadu boo. Maali rakkoo maali garuu rakkoo rakkoo jira hanga kana. Khalas dhiifama. Maal abdatee Yaani isin aarsuu fida haala. Khalas dhiifama. Miira keessa isin galchuuf. Atuu arte haa. Wallahi akkamittiin hin aarre. Amboona Akkami nama lamaan garuu. Gaaneen ammaan tana isaanis ittiin dubbachuu jiraan gisee ammaan Namni waan akkanaa akkamitti taphatu waan goon. irraa gabbayi. Nurraa cufaa kaameraa name. Nurraa cufaa kaameraa. Hayyee hayyee dhiifama nu godhe hayyee. Nurraa cufaa kaameraa name. Dhiifama jee dhiifama jee. Aw sa Illaa dhiifama nu luboo kana godhe. hin fadhu boo Khalas dhiifama. dhiifama. Aw dhiifama baleessa maal bataate gaa. Aw tasi gabbeessi gaa ati. Yeroo tun maal isa taphamu. Haa pirankii Piraankiidha tana. kalas Waan qabu wanti. Pirankii tana mareennees banaa biqiltuun akkanatti ibsaa irratti dalagnaa jennee. Saniif sitti mudhabe gisi dawwaltu. Maaliif sitti mudhabe inni duraa baddi jee. Ala ibsaatiin guyyuutu baraame. Tas gabbaa qabbalesii maal taate wayya. Haa kanatti mi'a kanatti naariin kaa. Haa kaameeraa irraa cufaa ayyee. Ayyee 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 dhiifama qofa ayyee maqalaas. Ayyee qaba dhiifama dhiifama isin godheetin jira. Ayyaa ayyaa. Kaameraa as fidi haa dhiifama jechuun kan kee. Sirratti. Isaan jijjiiranii. Ayyee. Ibsa ahlan biroo dhiifama gaafa piraankii bar hurkaan siin buute buleessu maal mataa. Haa na danfisiiftanii yeroo fuudheesse wallaahi. Eh? Hedduu tokko na aare wallaahi. Garuu dhugaa akkasii haarte yaa. Wallaahi dhugaan na aare wallaahi. Fayyaa miira keessan gale wallaahi. Ayi ayi ati obboleessi maali gaa namni nama addaan qaba nama ol lole wajjin mana fiidee. Jechuun gaa nuti amma gisee mana dhufne waan hin eeggamne takka bira yaani narra ati bahi. Na dhaga'ame baa bakka inni naareetu yaabu. Haa dubbi adda takka ayyee. Bas maal abdatee dhuma kanatti hundi yaayee. Aboo anis khalaas gaa ni jiraami piraank mataan daran akka inni miira keessa galu barbaade beektaa. Takkanaa Ayyee salaamtaa gaafadha ayyee yuutubara hordoftoota keenya. Halaas uummata Oromoodha. Wallaahi hedduu takka miira keessa galee ture hedduu takka na aaree ture. Wallaahi waan inni firraa yaadin an beektee fi piraankii tana namni takkaa tana dura irratti hin daleene piraankis nama irratti hin dalagu wallaahi yeroo jalqabaatiif isaatu narratti dalage wallaahi. Arraaf piraankii jalqabaa haa ibsaa Wallaahi shaara piraankiin irraa daleenee harkate. jechuudha. Piraankiin irraa harkatee jira wallaahi Ayyee subscribe godhaa fi dhiifama. ilaalaa fi isin jaa viidiyoo tana. Ayyee ayyee. Wallaahi viidiyoo tana. Biqiltuu itti hoo maal jetta? Ani gaa maaliin jaa piraankii tahee jira ibsaan amma dhiifama nu gootee mire. Dhiifama isin godha kanas kaameraan dura cufamanii gaa wallaahi hedduu takka na aaru jira ammallee wallaahi. Ayyee dhiifama gaa. Ayyee haa khalaas hordoftootaa fi kabajamtoota keenya dhiifama nu godhee jira ibsaan. Akkasii daawwattoonni keenya ibsishaa tube akkasi gaa piraankii addaa anuu kan itti hurkela inni maaliyyaa kan kan irratti dalage akka hurke inni kan beeyna maaliyyaa hedduu hurkee gaddee jira mi'a irra gaa yoonuma araarame biratti hin qamaa jeetiin dhufeenii si piraankii tana irratti dalageeti piraankii akka ajaa'ibatti irraa argannee jirraas biqiltuu ati osmanuu galatoon piraankii kana naaf dalaguu naaf wanna godhuu keetiif galatoomin isiniin jaa baay'ee.